Fulbaana digdami torba bara kuma lamaaf digdami sadi kabajamo daawwattoota OMN oduu dursuun hanga footoodu isinitti himaam. Waan dorgommii bareedinaa Komishiniin Turiizimii Oromiyaa adeemsisaa ture injifannoo shamarree maahii darfi qaabilsiin xumurame. Ayyaanni mawlidaa waggaa 1498ffaa magaalaa Finfinnee masgiida guddichaa Hawaaraatti kabajamaa ooleetii jira. Faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa biyya keessatti hundeeffamee haala gaariin hojjetaa jiru itti fufsiisuuf fulbaana 29 bara 2023 dura teessoo faawundeeshinichaa Addufaan Tuudamisoo Dr. Awwalaloof Abdoo Qaadii Abbaa Jabalii mala gara Ameerikaa taasisaa jiraachuu dubbataniiti jiru. Hayyuun seenaa Profeesar Isqeel Gabbisaa gabaasni qorattoonni komishinii mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yakkoota waraanaa fi namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatame irratti dhiyeessan muraasa ta'us akeektuu yakkoota waraanaa fi namoomaa bal'aadhaa jedhan. Gareen qorattootaa mirga namoomaa kan dhaabbata mootummoota gamtoomaniif yeroon dabalataa akka kennamu TPLF gaafate. Waraanni bilisummaa Oromoo namoota nuti waboodha jechuun uummata irratti saamichaa fi sababiinsa garaagaraa raawwatan to'ate. Oromiyaa lixaa keessatti weerarri busaa akkaan hammaachuun lubbuu namootaa dabarsaa jiraachuun himame. Sababa hanqina dhiyeessiitiin namoonni dhibee busaatiin du'aa jiraachuu hoogganaan hospitaala Giddaa Ayyaanaa Obbo Hirkoo Mixiqquu OMN itti himan. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Adaa Bargaa Ganda Kittoo Laga Adaa Bargaa jedhamu keessatti mirgichi dhabamuun uummanni lakkoofsa xalamaa jiraachuu maddeen OMN itti himan. Kabajamoo daawwattoota OMN kun hangafoota oduutiin guutuun oduu warraa itti aanee dhiyaata. Harri fulbaana 27 bara 2023 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu galgala kanaaf qabanne isinitti himna kan isinitti himanii wabiitti laalun. Wal dorgommiin bareedinaa Komishiniin Tuuriizimii Oromiyaa deemsaa ture injifannoo shamarree Maayidar Fiqaaduutiin xumurame. Komishiniin Tuuriizimii Oromiyaa dorgommii bareedduu Tuuriizimii Oromiyaa jedhu waggaa waggaan kan adeemsu yoo ta'u, dorgommiin bara 2016 kaleessa deemsifame kan Marsaa Sadaffaati. Dorgommii miidhaginaa miis Tuuriizimii Oromiyaa Marsaa Sadaffaa kaleessa galgala Finfinnee hoteela Skaayilaat itti gaggeeffame irrattis shamarree Maayidar Fiqaaduu injifattuu ta'uun gonfoo dorgommii fudhattee jirti. Dorgommicha irratti waliigalaan shamarran 15 kan hirmaatan yoo ta'u, injifattoota tokko hanga 3 ba'aniif badhaanni maallaqaa birri 100,000 hanga 200,000 kennameeraaf. Miidhagduu miis Tuuriizimii Oromiyaa bara 2015 kan turte shamarree Hawwii Maatiyoos gonfoo miidhaginaa kan miis Tuuriizimii Oromiyaa harka ishee irra ture injifattuu bara kanaaf dabarsiteetti. Ayyaanni mawlidaa waggaa 1498ffaan kabajame. Ayyaanni mawlidaa magaalaa Finfinnee masgiida guddichaa Hawaaraatti sirna ho'aa ta'een kabajame. Abbootiin amantaa, hordoftoonni amantichaa, ambaasaaddaroonni, hooggantoonni mootummaa fi keessummoonni waamichi taasifameef sirna kabaja isaa irratti argamaniiru. Nabiyyu Muhammad bara jireenya isaanii amantichaaf jecha wareegama kaffalan, barsiifata hojii gaarii, nageenya haqaa fi walqixxummaa irratti hojjetan yaadachuun kabajamuu dureewwan amantichaa ibsaniiru. Ayyaanni gubaa masqalaa har'a kabajamaa jira. Ayyaana kanaaf daamaraan gara guyyaa dhaabbatee jira. Gara galgalaa immoo sirni gubaa bakkeewwan garaa garaatti raawwatameeti jira. Faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa Ameerikaa bulchiinsota garaa garaatti hawaasa waliin mari'achuuf jedha. Kanaafis dura teessuun faawundeeshinichaa Addufaan Tuudamisoo Dr. Awwalaloo fi Abdoo Qaadii Abbaa Jabal imala isaanii gara Ameerikaa taasisaa jiraachuu OMN itti himaniiru. Waltajjiiwwan qophaa'an irratti uummanni dammaqinaan akka argamu yaamichi dhiyaateera. Yaasin Hasan dabalataasaa akka taanutti qopheesse. Faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa erga hundeeffamee waggaa 2 ta'ee jira. Leegaasii Haacaaluu Hundeessaa itti fufsiisuu fi alaafi keessaa sochiin taasifamaa ture jira. Haati warra Haacaaluu Hundeessaa fi dura teessuun boordii faawundeeshinii Addufaan Tuudamisoo dhugaan artistii Haacaaluu Hundeessaa hanga ammaa akka hin baane dubbatte. Kaayyoo isaa itti fufsiisuuf kan hojjettu ta'us himtee jirti. Kaayyoon Acee hedduu baay'eedha. Kaayyoo isaa sana keessaa waanuma xiqqoo qabanneetuma ka'aa jirra. Hin guddisna. Uummanni keenyas wajjin hin jira jennee yaanna. Kanatti darbuu kiyyaan dura egaa Aceen edda wareegamee waggaa 3 horreeti darbeera.
wagga sadi keessatti gaa yeroo wareegama isaa sana namoonni hedduun namoonni lubbuun itti darbee jira, qaamni irratti jira. Istiillaa amma yoonaarree warroonni dararamaa jiranillee jiraachuu danda'u. Qeerroo hedduun, qarree hedduun itti wareegameera. Biyya keessa qofa otoo hin taane addunyaa maratti. Kanaaf iyyuu hundi keessan lucinaa dhaabbattanii aantummaa keessan agarsiisuu keessaniin hedduu galatoomaa. Dr. Awwal Alwagama isaaniitiin akka jedhanitti qabsoo Oromoo keessatti uummata dadammaqsuu fi kakaasuun qooda Haacaaluu qooda leencaati jedhe. Kana waan ta'eef akka sabaatti yaadnee waan isa fakkaatu faawundeeshinii Haacaaluu hundeessaa hundeeffame irratti tattaa fi cimaatti jirra jedhan. Haacaaluun nama saba isaatiin boonee ani saba kiyyaaf qaaliidha jedhe waan ta'eef sabni kun waan isa fakkaatuun haftee isaa kan itti fufsiisu. Suu qaba jechuun Dr. Awwal dubbatan. Wayita akkas gootu garuu hojii nama sanii legasii nama sanii akka saba of kabaju tokkootti akka saba seenaa ofii aadaa ofii kabaju tokkootti legasii nama saniitiif kabaja gochuu qabda. Yoo legasii goota kan keetii tokkoon kabajne taate yoo aan immoo sabboonaa dha kofiin jettu taate ati naggaadeedha malee sabboonaa miti dhugaa dubbachuudhaaf. Sabboonummaan kan kee hiddi isaa maayini? Yoo ka'u maqaa iyyuu hin beektu jechuudha. Sabboonummaan kan kee maalirraa utubama? Maaliin ijaarame? Dagaleen isaa maayini? Eessaa dhufa? Waan biraa hin qabu kanumarraa dhufa seenama kanarraa qabsoo saba kanarraa gootummaa namoonni saba kana keessatti hojjetaniitiin dabran irraa dhufa. Faawundeeshinii Haacaaluu hundeessaa kan biyya keessatti lafa qabatee jiru itti fufsiisuuf fulbaana 29/2023 irraa jalqabee Ameerikaatti waltajjiin hawaasaa akka adeemsifamu himaniiru. Haadha warraa Haacaaluuf hawaasni simannaa akka godhus Dr. Awwal Yaamicha dhiheessaniiru. Faawundeeshiniin Haacaaluu waan inni gaafa lubbuun jiru hojjetaa ture akka hojjetuuf uummanni tumsa isaa itti fufsiisuu qaba kan jedhan immoo Obbo Abdoo Qaadii Abbaa Jabal. Abdoo Qaadii Abbaa Jabal Haacaaluun Oromoof bifa artii fi waltajjiilee garaagaraa irratti waan guddaa nama hojjete waan ta'eef leegaasiisaa itti fufsiisuu qabna jedhan. Abdoo Qaadii Abbaa Jabal kana booda sabni waan qabataman hegereef yookiin dhalootaaf darbu hojjetee ol kaayaa akka deemu qabu hubachiisan. Yeroo kana keessatti bakka isiin deemtu hundatti kabajaa maatii. Baay'ee maatii haftee Haacaaluu jajjabeessuun akkuma dubbadhe qabsoo Oromoo yookaan immoo seenaa Oromoo Oromummaa bakka amma gahee sana eegsisu sanuma difeend gochuudha. Bakka gahee sana ni tiksita. Ka biraas immoo waan yaadatamu hedduutu jira. Isa fuuldurees immoo fakkeenya ta'a jechuudha. Kan biraa waanuma tokko qofa dubbadhee sirraa gabaabsadha jechuudha. Oromoodha saba kanaa. Washingitan DC'tti aansee magaalota birootis waltajjichi akka itti fufu qindeessitoonni himaniiru. Agaragaya hawaasni Oromoo Norwee fi naannoo ishee jiraatan martum. Hawaasni Oromoo Norwee fulbaana 23/2023 irraa eegalee 7-1 sagantaa tumsa OMN karaa onlaayiniitiin qopheessanii jiru. Miidiyaan mootummaa afraffaa biyya takkaati kan jedhu koreen qindeessituu tumsa OMN Norwee uummanni guddaan gaanfa Afrikaa Oromoon guddina miidiyaa isaatiin wal simu qabaachuuf OMN tumsuu qaba jedha. Deeggarsa miidiyaa walabaa fi sagalee maleeyyee OMN irratti hawaasni Oromoo Norwee fi naannoo ishee jiraatan martuu hirmaachuun qooda keessan toora qabsoo Oromoo keessatti akka baatan jedhu koreen qindeessituu saganticha. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koreen qindeessituu saganticha qunnamuu dandeessu. OMN ijaaf gurra uummataa sagalee cunqurfamtoota miidiyaa walabaa koree tumsa OMN Norwee. Hayyuun seenaa Piroofeesar Iskeel Gabbisaa gabaasni qorattoonni koomishinii mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yakkoota waraanaa fi namoomaa Itoophiyaa keessatti raawwatame irratti dhiyeessan muraasa ta'uus akeektuu yakkoota waraanaa fi namoomaa bal'aadhaa jedhan. Piroofeesar Iskeel Gabbisaa kana kan jedhan turtii OMN qophii xiyyeeffannaa irratti taasisaniin yoo ta'u qooda fudhattoota waraana Itoophiyaatiin naannoo Oromiyaa, Amaaraa, Affaariif Tigraay keessatti yakki dhiirota adda baasanii ajjeesuu, dubartoota gudeeduu fi gabrummaa saal qunnamtiif saaxiluu, buqqaasuu, jumulaan ajjeesuu fi dantaa siyaasaatiif dhimma itti bahuu raawwatamee jira jedhan. Siraaj Sabaaf bal'inaa oduu kana akka isaanutti qopheessee jira. Wal waraansa Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru yakkoonni tarree waraanaa fi namoomaa keessatti hammataman raawwatamuun gareen qorattootaa koomishinii mirga namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii yaa'ii 54 dhaabbatichaa irratti gabaasa dhiyeessee jira. Waraana biyyattii keessatti adeemsifamaa tureen qooda fudhattoonni waraanaa kanneen akka raayyaa ittisa biyyaa, loltoota Eertiraa, humna addaa Amaaraa, humna ittisa Tigraay, faannoo fi milishaa Amaaraa akkasumas humni addaa Affaar dhiirota adda baasanii ajjeesuun, dubartoota gabrummaa saal qunnamtiitiif saaxiluun, boqqaasoo fi jumlaan ajjeesuu raawwatanii jiru jedhe.
jedem. Kabasa gare korato ta komishini mirgana momad abbasa motu mota gamto mani basi kana ilalchisun o emmeni kopi tiye fanna ratim torti kanta esan hayun sena professors elgabisam. Biye tike sati ekon ni batna rawati ejra jadan. Walana biye tike sati adem si famatur embe la kamisha warana tifaya demu da bere ta jajala hawa summa barbadeso. Ummata nagi adim warana folcho fi kan nembro akka imam mata warana tim. Dimma iti bahama turu gabas ni gare korato ta komishini mirgana momad abbasa motu mota gamto mani ere ejra jadan. Waligal te Pretoria ti warani kabe Ethiopia ti adem si famatur ela batos yakoni namo mara trawa taman iti fufu eron na normia kesa ti yakki kun iti hufi ejra jadan. Yakoni namo mafi warana bi yeti kesa ti rawa taman gara fuldura tis iti fufu akadan dau gare korato ta kun gabas sa kesa ti eru kan ibsam profesor skel kapisam. Motu mani Ethiopia mo yakka rawa te korate yakkam tuh tegafa tamata esuf gaum sehing kabu yakchuni mani iti jerom. Naga wan abad hafakka tumale. Ukas wan abad ya fakat malay yak mergana mama amma yuhin abban ne akani ya kun tigrain ilal chi sewan sa jera ni ya hin abban ne amma yu itdema tigrain kesa chi sa u tigrain kesa ti alat mo amma ga kan wan disa sa ti dabra ni lamba fan tigrain kesa ba he nan no amara ti fi oromia kesa ti itifu fe jira tigrain kesa ti yuhin abbat malay amma akka sadar kabiyo lesata e sagale ma kan ti ma sadar kabiyo lesati Dema ajira, wan abba tehin kabu kajero da, sarafan gara ful durati sitti fufayda. Wan te amma godam yakun, god abu salu wa sun tane. Wan amma biya sana kesati dema ajiru hundum tisayu gara ful durati sitti fufu atifi mallatto addaddatu amma yu mul atajira. Qoranna wala ba kan tasifamne fi commissioneronni bakka yakke tirawote dakkabani akke in qoranne fi bangama motu mai Ethiopia tin tasifama trom professor skel kapisai mani jrom sadarka adunya tiya kalamile e gurakko ke sejra kan jidan hayun sena kun kana irada abbachon qoratto ni mergana mo ma motu mani Ethiopia haka cewum samar kan e sofi yakamto ta seratte di esu hin dandaw jadan jechon dubbatani ti jrom Eti dabalon iskora na motu mani Ethiopia adem sisu kamota gara gara biya ti ke sejra wan hinam mani fi tomin nehin kabu jachuni rani ti jrom. Mirik haka lammi le eguni adunya retironi tidak taba ke kesa akan kanjiru akuma gara wali galat. Gabasa kana kesa tigaru wae haka transitional justice wanjet usana reti warri hayota mirgana mo makun wanjet angkap. Inni mootummaan Itoophiyaa biyya keessatti godhu qorannoo sana gochuudhaatiifis qorannoo sana walaba ta'ee gochuudhaatiifis warra yakka kana godhan gara haqaatti fiduudhaatiifis hin danda'u. Sababni isaa achuma ka'anii hunda hammataa miti jedha. Inclusive hunda hammataa miti. Dhaaba siyaasa yookiis ilaalcha siyaasa adda addaa ilaalcha adda addaa biyya sana keessa jiru sana hundumaa waan hin hammatne hunda hammataa ergi hin taane immoo qorachuufis haqattis fiduudhaatiifis hin danda'u. Walau magalati warani biyati ke setia dem si fama juro ya kote cemo hordo si sa ceram hak ni lebih le biyati bahasa kain jerem erani si ceram. Gare gol to tamir gana bo makan abata motu mota gam to manif yeron dabala ta ka ken namu qabu ti pelle figafate kana male so li galte pretorian gutu ma gutu to jira akka olu fit gafatam na kajiratu wa micha kan ese koren jiddu gale sa ti pelle marin unda ha mate etiopia ke sata tatamang godamu qaba jechu rattargamu warana waggo talaman boda wali galte du ka sa dabu motu ma fi gare ti gra giddu ti mallataus yakon warana fi sarba min si iba mir gana mo ma gutu biyatti ti fafacau gare en qoratto tamir gana matur bedar beke sabek sise ture motuman Ethiopia garu nagan bu ejira wanta tef qorannon wala bam barbaachi sujechu rattargama guyo wario dabalata sakatanu tikinde sera tigray geliu abe maqobtat ab siddet gare nad blis basa u mat tigray tplf yeron dabalatan gare qorattot mirgnamo matadabet motumot gamto mani ti fak dabalam tigafat jidan motuman Ethiopia mot tplf wali galejra arar wan dabart qoranno wala bato kullen barbaach tijjum fal khab Ethiopia waran gudaye waggo talamatin bod wali galten dukas dabu dabra tsioni abi ahmed jiddo malatoftule yakko tawarana ti sarbamin sidi bamirgnamo magutu biyetti fafface jiraacho dunya ragabad lol na moti na ga khumid bija lol tu da balati na moti million la marad umachun ol jedam khana an Ethiopian bilsigna qisara dinagde qarshi Ethiopia trillion toktuk ashan kesu mesun do fan bul bank gaf shani bar kum la mafti dam sadir rajal qabe mars shanta mafre so khur gubba khatur qabati Antonio Guterres ku UN im Ethiopia kana janda gudaya di basar bamis mirgna mo matol chun irra mare cha tu sagabas ne tur yak di basar bamirgna mo Ethiopia qabiyati dalaga kan
qorachuuf barkum lamaafti damitok xeekkaun dooft gareen experti qorattoota yakkooti waraana katigraay xeesat dhageettaniin wargitan sun ammaantan oromiyaaf amaar dabalate naannol itoophiyaa hund xeesa babalate jir jechuun miseensot mammaricha khalaakkubsaan 47 caalanitti documented mass killings rape starvation destruction of schools and medical facilities Ethiopia Nabi Ahmed Yak jedan kamro machu cina kayo siyasa jajjab abdu bakab danje chung gar expert qoratto tatam balal fatof jibata ya di tplf mo falla faka tayron dabalatan gar qoratto ta kanaf khinnam tuti wali galtem pretoria gutu magutu oji gubba khawl tuf ethiopia ke wali galte bodal lank not baye jirjecho nibsbab te mirkanese tajaj lo tak gejiba ibsa banki bilbilinu debe je rakhataatu timmo bilisumma umat qeena war buqqa qaysani debisuuf ittiga fatamu mafbeenya war waran kana miid amef qinnamu qabd khajet qoreen jiddu galesti bele fakhammale marin siyasa taqam cufuf qeesa tammat Ethiopia qeesa godam qabjechun gafat senet meseratawi mengistaw gulgalataatin maaliya zeblom gifataatin yifitsamulallo Warana bilisumma oromo namota nuti warana bilisumma oromo dajechun ummatarratti samichafi sarbamin sagaragara rawatan toate bakkota garagara tinamoni addaadda mesha warana fayedamuni fi mukakka mesha warana tolfachun samichagegessa jiru warana bilisumma oromo namoni gochakka sirawatan warana bilisumma oromo walin hidata wayitu kanin qamne tau irradeddebe nipsa turera dabalata sakkatanutti sinittimna Samichi namota nuti warana bilisumma oromoda makaje dur rawata mukandurani chalati baballata dofu madden OMN fi manjiru konkolata ummata da bun samu namota qabani ukam sumallaka gafachu alkanif guya tofta gara gara fayedamun manana matisenani samu jedu madden OMN wabon zoni litana anno nakamte socho guya kale sana mota samicha kasiratti bobban afurtan tochu video n waraba me kunni argisisa namoni to ataman kunnen magala nakamte nanno sanatti manana mota nagade mun rebani ergederani boda mallaka isan kaffalu qabanitti mun namoni slubbof bararuf jecha mallaka gafataman kadatani kaffala turuhimu namoni video irarga mallaman kun warra sama me ke sayotan alkan mana isani tittisenun gara saati lama oli rebani ergederani boda birri kuma soddoma karrafuda tanimu namonni samicha bobban kunnen maqa qabso jedani maqa adda adda wali moggasun akka namaka ayyo abawo wabotar kanfachi sajru timatani jiru maqa jalqanke jaldandi jedu fi lama immo maqa wal fakkata jalfalmata jedu moggafachun sama turu himu jarfama kana kan ijare simosin maqa qabso genyu tur dandi jaldandi maqa qabso ge ato falmata ato kanke ato falmata ato falmata falmata kange dandi abanta kange sanenyu gabata mangi jeju yeni jena magana kapsoza dandi dandi umata kana ramu ka kotto kaye dem tani malaka kuma soddoma futanechu Warani bilisumma oromo sordo fita si sen namota sami chara wata turan kesa namota furkabu namota lama video ratar gaman kanaf malak arrafu datani turan birri kuma soddoma debi sisun garen bifa kanan sami chara watu fi sarbamin sagara gara ra wata jiru ergama fi kayo abawo wabo akkan kamne ubachi se jira warani bilisumma oromo ummata isa samu fi gidirsuf mana kamba yo sontane chunkur saf gidira ummati charra jiru chapsuf falma takka jirus mison sonni warana bilisumma oromo namota kanat tuatan imani jiru warani bilisumma oromo abasni mallaka daba manamban bilisumma barbacha manabe bilisumma barbacha gafa manabo mo bilisumma alamit sirera gangalata ni namanni lubbu satti kenne lubbu sa arsa gode bilisumma sabasa barbacha joraachu kanarati mo isani mo maka warana bilisumma oromo daldalani hadaye sara qarshi fudan qarshi ngesan ala kanan isini bidebe jira formata sini argatera jira kana ko habe ayi falmada sinaya bisi Guyadu makale sama gala nakamte kesa tinamni ani humna ibsarra no jedda jechun mana nama sene sama ture tokko qabamu madden OMN timaniru humna ibsarra no fe jechun lakoftu ibsair galale application iqarshi agamakka sinirratti lakkaw sinif dabarsa jechun bilbilana motarra irgafu de boda bilbila irra hagugi sabasun agugdu bilbila jalemmo waraqa tokko kaun gadigalgalche hanga daqiqa didama tinkasi na jechun
bilbila nama sama ture warak abar refaman kau sana jalat nuti misensa warana bilisumma oromoti dubbatte jennan mati kev manake walitti gumna jechun maka misenso ta warana bilisumma oromo barre sede mature guya kale sama galana kamte keset gocha wal fakata mana namota heddu senu no sora watu namonni humnota nagenya walin taun qapsi saniru namni kun namota heddu fi daldalto ta gurguddo walin ojjecha kature kanimu herrega banki awash dame gidda yana rabana terra qarshi kuma dibaja ol kan tawu tujira samichi kun tofta wona daddan bakota daddat jabate kan ittufu feyotaw ummanni akkain dubbanne ke kacci sujedan gidda yana gandota ka konnojif sa pera jeda man keset isintu warana marronutti wa mejechun namonni heddu nu kanfama jiraachu maddenimu ganda saperati dubartonni lama gudedamun tokko hospitala gidda yanaat kayala majirtu fi tokko immo hindandeenyu jennan gara finfinne tergamte jirti jedan ganduma konnojiti kana andura shamarral lama gudedamun finfinne hospitala paulo sitti yala majiru jechun maddeni manjiru o emmeni abdin ummata suma Hawas Romo Khabi Kanada Kutal Berta Magal Kalgari Ifnan Nusi Jiratan Tufa Fi Khoreen Tum Soy Min Fluban Gaf Suttuma Barkum La Mafti Dami Sadi Kuya Wari Bo Tupi Emir Rabbe Lam Kabat Tijer Takhayo Midiya Sab Guddaya Khatay Oromia Midiya Network Tum Tuf Jirani Iddo Walargi Paris Community Center 66024 Rundel Hon Drive North East Tachusi Lodefa Nekopi Tanirra Director OM Nabdegene Gutama Dabalati Matin Oromia Midiya Network Namiddu Gama al oromof oromian amman tanke jertu akum khanawa su khan ko maniti biyala takam nakamide bimne jabe studentenan agenda maritanati jer hawas oromo khadedu takbro saskato grand peri edmonton if khannem bro irana fnaje chuna feramtan Ode fanno dabala tawar barbadu fil bilio qansimun kuno de pelas ku ana furdu wasadi de bejaf shane jata ma furdu wasagalirranu dawdan de khun tawde nam plas ku ana furdu wasadi de bisagalif sadi torba tam torb sagal tam furranu qurasa je do bel bel khabra linka amna plas tok shan sadde tam torba didda milam torba tam sagale duwa sagal tam sagalirranu argachu dande de khore de gars oromia Media Network. Sadam sudap ini gamajerti. Orang yang lita kesat tuerar ribusa karena macu lubu namu otada bersajarah cutu himame. Oge yim fayat imi celal cisani ragawan kabatamu dada ofar kak aban akkabisani tuerar dikungko dinale walagalita walagabaha kelam walagavi oroguru akkasumas anale godinai luab babora kesat akkamba walagcajarah cuipsan. Godina kelam walagak ofati torbanu thalaman darban namu ota akumashan tamisat deti olrati malaton ibe kana mul acu wajir fayat godini cajipsejira. Dabalata sakkatanutti sinittimna godinale kallati oromia li tajiran eddu ke satti tatam sainsi dibe busa akana machu sadar kalubuna mota dabar surra kakabu omn ni gabasa turera torbano tamura sadro godina wallagalita ana begi ke satti sababa dibe busatin lubunna mota soddomi lama o liderbu omn noge sota fayadu bisun gabasun isani yada tama oge yim fayana no won iben kun itti baballate jiran yada omn ni fkenna turanin sudan isani ni guddan iben kun halan baballachun lubbu hawasa fyaddo ta umala kanjedu ture imma kana lalchisun akkajiraton OMN timanitti namni dukkubsate gara bufata fayyayo da kanis dibe ni sani busata uttimamun ala qorichi kennamu finjiru kunis kantayef sababan kina qorichatin tawofi rakko nagenyaf bakka qoricha dakkabsisun cimetti tau gafatama wajira fayyaw romia VOA afan oromo walinga fivde bitaisen ipse turusa gabasun kenyani yadatama haluma walfakkatun jiraton ni godina wallagalita ana qondalaf begi dibe kanan qabaman sababan kina qoricha busatin bufata fayya ana fi gandota ke satti lubbun darba jiru jedu madden gafatama wajira fayya godina wallagalita kantan obbogamte sadinsa werar dibe busa godina wallagalita ke satta kamale amachu himan akko obbogamte sanjedanitti anale godinicha ke sa ala qondala begif jarso ke sat namota tajajila fayya argachuf garamanne yala daqajiran ke sa dibantan sagaltama namota dibe busa qabamanida hanga matti hospitala begi qofatti namoni digdemi sagaltan ibe kana lubbun isani darbe
jedan gafataman wajira fayya godina wallagalita sababota werera dibe busa ke sa kasabati mama kanjiran gocchiti sa dibe busa wjetamu dabu fi meshale yalaf esin wallan safayya godini chatirachu sati jedame godina qellam wallaga ke satti namota tajajila fayya argachuf garad abile fayya deman kesa ibentanja tama sati lamtota werera dibe busa tau gafataman wajira fayya godina qellam wallaga obota amrata lamui maniru jiota lamander bankofatti godina qellam wallaga ke satti namonni galmen mana yala isambe ku 19 sababa dibe kanati lubbun darbaniru obojirenya fi qadu ammo gafatama wajira fayya ana gidda yana yotan ana le godina wallaga baha kesa ana gidda werara dibe busaf sati lamajira chuibsan obojirenya barakana dangalaan farabo ke busa utum bifamini fi golgalina dadda wasafutun kennaminafun dibe kun akata barataman tanen akaballatu taasiseera jedan ogesonni fayya hala nagenya nanno kesa jiran sodachun kemikalo to farabo ke busa utum bifin akafani fi tajajilli dursani tiso akano jetamne himan bifum wal fakkatun ana le godina ilu abba bora fi bunno beddelle ke satti werar dibe busa mulacha jiraachu o emmenno de fatera sawan gina di sitin namoni dibe busan du ajiraachu o ganan hospital giddayana obbo hirko mitiku o emmennitiman hospitalichi ano takka haro limmu ebantu gidda kiramuf giddayana tajajila kanjidan sababa rakko nagenya bu fatalen fayya ojjechu isun rakko dabalata u majirajadan bara kuma lama ku dashana kalakof etiopia kesa kan hospitalichi be ku namoni ku dasadi ol dibe busan du kaniman obbo hirkon amalle du ajiraachu himan sababa hankina diga fi qorichan tajajila barbaachi sukennu akkandan denye himan korichilil mon ibe busa kana fudatamu hospitala kanin jirrefi oso jiraate kaffalti male kenna makanjiran jiraatonni ammagaru magala giddayana mannen koricha umfa ke satti birri dibba sadianga dibba furitti gurgurama jiraajadu daba fatur nanno namata kudasadi kantau barakumala ma presende sakani kanandone aha barakana le akumana be kanan kawane kane doane no majarato kunis kan neval kawa to ko de si jati e si di gan ol e si di gan si ni neval kawa te kanane bai ne mukatti ne namatre godina shawalita ana da barga tirkechi dabamun ummanni rakko saati lamajiraachu madden o emmenittiman ana da barga ganda kitto laga ada barga jeda murra tirkechi jarame wanin jirref ummanni imala frakate akajiru madden raga video ndegramen o emmenittiman sababa arkechi laga kana irran jirref beladonni ummanni gejibaf immatti bahu kanneen akka farda harre gange flon miida majiraachu madden ibsani jiru ummanni gafa gaba laga kana ceuf dabare walegata akka olu kaniman madden qamni immi ilalu laga kana irratti riqicha ummata fakka ijaru jechuun gafatani jiru meego apostu gonayo ummanna dabatu adunya dabatu rakito ummata adunya na dawa to rakino mata ega kama jamto ta dawto to romia media network dungal gal kana afkinde fanne kanne turani copy len romia media network fanitifufu turti gari kabadda